Isa isinii kun nama raachumaaf yaatanii baranaa? Maali Naa si maraache. Na dura si maraachani. Ka dhufe hundi ibiddumaan dhufa, maali ibidda kana keessa akka. Amma duuba akkam siin jetti jinnittiin ta'e, jinnii kopha kophaa qabdan isin hundi kan amma dhibu. Jinni takka hin qabu ani. Dubbiin jara kanaa hin dhumattuu, kunoo mana keessaanis na deebi'aa jirti bar. Kana Rabbi si haa gargaaru. Jiraan Rabbi sin si naa jirtu. Rabbi si naa baasu. Wanni si ee. Yaa Allah yaa Rabbi, maali dubbiin akkanaa, dubbimmaan na qabatte tun. Samichiyoonis tunis inumaa keessaa utaalu jirti. Aboo anu hunduma isaanii dhiisuun ta'u. Dastuu koomee dafii koo. Dafis deemi. Dubbii bara kanaa rabbummaan keessaa nu haa baasu. Mee koo gattaa'e isin Maal gattaa'e. Kottu gattaa'e. Isin barbaada irraan tana. Ati dubbuma akkam eegalte isaa, dubbii maali dubbummaan ta'e tan dhumni tun, dubbii an dubbii akkam natti eegalte barana. Anaa sitti eegale, isin na kaase duree. Akkam jeen si kaaseen. Ati kamin nama gurbaa akkanaa na kan kaatati. An duraan nama seetiin itti si kennuuf ka'een siin jee. Kun nama sareetu irra jira. Nama ta'e kun. Maarree wannummaan dilli ati haasoytu, ati maarree taatee, ati akkas taatee, ragaa maarree ragaa fi jinnii sana isaa fidda, ati haasaa akka haasa'u jirtu. An oggis kee ilmoo namaatiif hin yaade kaa. Eh? Ilmoo namaatiif hin yaade oggis. Ilmoo namaatiif yaadde. Eh. Nu ilmoo namaatiif yaadne. An beeku gaa. Hee. An hin beeku, isinoo haatu akkana na gootee, dila kana dheeraa kana gurbaa akkana nama godhe kana jaartii duraatu godhe, hoggis ittiin si kannaa jettu. Maaliin si godhe micoo? Ittiin si kana naan jettee kana ka ifiifuu tartiiba hin jirre, atuu fayyaan qabdu. Hee. Atuu fayyaan qabdu, rabbi si haa fayyisu. Anuu fayyaan qabu. Ee, an si hayyameetiin bara haya jee. Ee, anilleen fayyaa dhabuulleen ni mala, maaliif warra keessa jirruutu warra akkanaati, isaanuu sammuu si tuquu danda'an, maaliif jennaan qajeelummaan hin jirtu. Ani bar kana dhibe, khalaas wanni taate taate, rabbi nurraa oolche, wanni fuula guuraa ja'aa deemtuuf hin jiru. Dubbii akkasiitis wanti lafaa fuutee akkana jijii jettee iyyituus maaltutu fide kana? Ani isinii kana hunda na godhe ka waan isin na gootan. Maal si goone nu? Fuudhaa fi heerumti dur jirti. Kana kakkanaa kana heerumaa namni. Nama akkanaatiin si ilaale ni heerumtaan siin jee. Naan jettee bara ni Hayyee sokkisa jette san sirrii. Ati dila kana akkamitti wallaaltee tumaan si kannaa naan jetta afaaniinu. Dila kam wallaalee? Dila akka wajji haatan kana Dila wallaaltee. maalittiin beeka, nama keessa isaa saaqaniin beekanii, ani rakkoo kanaa isaa qaba, rakkoo micoo tanaa qaba, waan isaa walii wallaaleetiin daadarkaa ta'e, khalaas hundumaafuu an waliinin jira. Dubbii tanaas keessaa ba'uu dadhabne. Micoo tana yoon itti kennee, yoo micoo tana irratti immoo dhukkuba san qabaatu ta'e, isa kuchiisuun qaba jeen jala saraaree waan kana. Isumaawu malee waan namni dubbii qabu hin jiru. Duuba erga isa taachaa hubattee hoo maaltu jira? Khalaas rabbiin oolchee jira miti. Ati maaltu kana Rabbi nu bira eegaa maaltu akkana si godhate? Ani hin beeku, ani wanni na goota wayii ijaata wayii ni maddee fixaa miti waan isin na goota. Maal fa maal si godhe micoo? Micoo maqaa na balleessuuf deemtaa? Kana gurbaadha maa akka ifiifuu garaa akka garan qabne kanan na kan nuu kaate ati. Akkam? Kana kan sammuu nu fayyaa hin qabne. Ani isa wayiin akkana see. Kun nama. Sa nama ta'uu fi dhiisuu isaa anuu waa'een isaa naam galleen siin jee, garuu ta'ee jira. Hoggaa saniif ani yaadeetiin jira. Yaadni sanis adda muramee jira. Wanti duuba achi si galchee isaa maarree miciyyoo akkanaa viidiyoo laalee summii dhuydee isin too baasee maa akkamii obaafne nu? San si obaasee si. Akkam jechuun? Tasanii si fusisee Akkamittiin obaase? Si obaase si obaase. Akkamittiin Ammoo obaase? tasanii keessaa bahi, ani ammoo kana na gooteef hin beeku baran amma. Atuu Akkamiin si godhe? Akkana dila kana na ooftee siin kana naan jettee maqaa kiyyallee wanta na gootee, gurbaa kana gurbaa dhamaa jecha. Tole, siin kenna, yoo afaaniin siin jee siin kenna, afaaniitiif jecha wanti ta'u hin jiru. Si kenneetiin jira. Si kanneen si roorrisu jira. Alhamdulillah, silaa gurbaan inni hoggisu ammaa hun ajjeesa osoo wanta Amma si taane. ajjeesuu Rabbi wal bira nu dabarse. Si jeesuu hin danda'u. Akka si jeesuu hin dandeenye beekeeti ani. Ani abbaa fedheewu of bira jirra. Wantiniin yeroo san jeefis waan irra jee si himeetiin jira. Akkamittiin summii michii obaase? Dubbummaan isaa tunuun toltu, akkatti obaaseef akkatti dhiise beeyna. Si obaase naan jechaa jirtaa bar. Ati bara akkitti obaafte bara ani sitti himeetiin jira. Akkamittiin obaase? Obaaste gaa. Ma akkam godhee? Akka gootee obaafte moo? Eh? Gurbaa fuutee deemu jirtaan siin fuusisettee. Gurbaa isaa fuudheetiin Tokkoffaa. deemu jiraan. Maal beekaa maaltiin beekaa asumattiin isin arge gaa isaa asumaan nagarsiisee maaltiin beekan isaa. Duuba ergan beenya akkanumatti kaatee haasoo itaattan dubbiin isiidhaa dubbii mataa nu garagalchitee ifiifuu ta biraa keessa nu nayxee keessaa ba'uu dadhabnee akka taanu goone hunduma akkuma silaa namni godhuu danda'u waa godhu silaa hundumaahuu goonee asii yeroo wali fayyinu asiin waan biraa asiin waanuma goonu wallaalleeti aakhira isuma akka waliin galaafanne jee wal biraa fuudhemi eessatti na summii obaas akkuma isaa isii hun ajjeefne jeen isa biraa fuudhee bara. Ansa maalittiin beeka gaa? Akkam? Gurbaa na deemee fuusise. Maal? Eh? Jetteetuma du'aa dhuyte gaa isiinis. Hee, Amma inuu waan beeku waan girgirii akkanaan agarree hoo. Girgirii akkamtu jira? Tunis maal haasofti michoo fayyaa qabdaati michoo. Girgirii akkamtu jira? Fayyaa isiniin na dhorkee wuyi. Akkam goone fayyaa si dhorkani? Isiniif fayyaa na dhorke ka gurbaa maraataa kanas siin kan nanaa jiru. Akkamitti ati kan nama akkanaan na kan nu kaate duraan maa Nama akkam? Nama akkanaa kanoo. Mijiyyoo an dubbii addanaa ba'uu dideen siin jee dubbiirra na deddeebisaan oliin maraataadhaa miti. Isa isinii kun na maraachumaaf yaatanii baranaa? Maali Naa isin si qonna- maraache na dura si maraachani. Ka dhufe hundi ibiddumaan dhufa maali ibidda kana keessa akkamitti mucoo dhageeffadhu. Amma ati as taa'u jirtaami? Na bira jirtaa bara. Yoo wanni biroo rakkoon biroo si mudatte anaatutu itti gaafatama. Kasanii achi waa takka hin beeku. Haasawa immoo olii gadiin deemtee deemtuun kanaas hin beeku an. An haasawaa tokko hin deemuun. Isin kakkana na godhe gurbuma kanatti hin siqanne jettee ati akkamumatti akkana na godhe. Akkamiin si godhe? Maal taate ati? Haayituun fayyaa qabdi? Maal taate? Waan hin ta'in jira. Maal faa taate mee? Maal taate? Akkamiin namni akkanaatti afaaniinuu siin kanna naan jette. Afaaniinuu? Ee. Hii. Afaaniinuu siin kenna yoon siin jee maal ta'e? Hoggaa saniif bar tunis dubbii ajaa'ibaa qabdi immoo. Mijoo. Duuba siin kennaa jechuudhaa fi akkaataa ta'e ani immoo rakkoo na dhibde adda baafachuu qofa bar murteen tiyya guddoon adda baafadheetiin jira. Rabbiinis addaan oolchee jira. Maali wanni si dhiberee akkami akkana na goota yeroo jettu namummaan roorrisee miidhee as kaayamii ati. Maal jechuu? Eega. Hii akkam maal faan si godhe? Baran afaanumaanuu gurbuma kana maana dubbattaa? Mucaa kam? Gurbuma kanaa. Halaas dubbanne dabarte sana ammaas maaltu si hafe? Ish kun nama ta'e. Egaa wanni biroo waan si hafe ni jiraa? Hin jiru gaa alhamdulillahi rabbiin na bira kuchise kana. Kalaas Kun akka nama ta'e miti. Ish. Nama ta'uu dhabuu isaa bar nuu namummaa nurraa fuudhee jira. Sababni kabajaa nu dhoorkee jira. Waa meeqa goone sababa isaa jechuun rakkoo isaa tana waan ani hin ta'in hin qabu. Ati immoo tarii quban qabdu ta ammaa tana quba qabda. Eessarraa walitti dhufnee hin beektu. Ammaalittiin isin beeka sila. Asitti Eegaa harka isaa dubbiin wayii. isaa kabajaa nurraa fuutee maqaa nu balleessuuf xureessutti nu garagaltee deemuu jirti. Kana immoo rabbi keessaa nu baasee jira. Yeroon an feetu haduutu harkaa siitu iju akkamitti akkana jetta siitu ajjeesee akkana godhe naan jettaati. Eegaan akkuma Namni quban qabne namni waan kana quban qabne dhuguman see'u. An akkumaan ifii ta'e an akkumaan ifii ta'e. Ifii maal taate? Akkumaan waan inni ifii ta'eetiin see baracha. Ifii maal taate maal dhabde mijoo? Siin na naqee. Maal taate? Ichi seena kaa silaa amma rabbumaan na Eessa baase malee. Eessa seente? Ani si daranii hoyi. Eessa seente? Isii hun ga'u. Eessa seente? Rabbumaan na baase alhamdulillah. Eessa seentee? Eessa seentee silaa achi dhaqee. Eessa? Silaa gurbaa sana heerume. Maaluma eessa? Uf maali qoomu akkamiitu yaa yaa'u. Eessa dhayxe mee? Silaa gurbaa sana heerumeetti na kan nuti ati silaa nuuf irraa qorachuu baadde duraan. Gurbaa kam mijoo? Gurbuma kanaa hoo. Ofirraa qoratte? Ee. Ati naafuu ta'e hin jettu ati? Maaltiin isa beeka duraan? Asisiin na fide. Ansi fiduulee wal baraan isin hin jee malee way wali kutaa hojee. Wahiin akkana si'asa. Akkam? Isuma fuuluma keessaan argame edaa naman beekani. Hii fuuluma keessaan wali kutuu yaatan. Inni nagarre duraan. Way Akkanan ajaa'iba. Tunis kan biraati. Dubaree har'a hoo oduu isaanii quba qabdaa? Maaltiin quba qaba kan? Gurrarraa rabbi nan baasin dubbii isaaniiti. Dubbii isaanii. Eh. Laala amma sheeyxana firraa naaruutu jira bakka tana keessa. An shayxaana tokko ofirraa laala. An akkaan waan inni isa seenee takkatti nammeef laalu jira. Kanaafuu maal ta'uu barbaaddare? Ammoo. Akki kun akkama godhatu kun si baasaa? Na baasee. Akkami si baasa? Ani dhageeffadhu, mataa wanni na garagalchitaniif hin jirtu. Hawwii kira si galcheessa nagaan hin Caccabseen si taatu. kaa. Nagaan hin taa'u jira. Ati caccabseen si kaan siin Kana jiran. gurbaa shayxaanni olii gad oofu kana fiddee. Inni dabree jira, ati irra sheexanaa ta'u jira. An shayxaana tokko hin taane, isin shayxaana na godhe malee. Hojii waan akkanaa namni keessan deemu. Kalaas, wanni takka hin dhufti, yeroo dhufte laalan harkan hin taatu jaaniituma kalaas isa ta'utti dabran. Ammoo isa kana qofa nannaalleessanii mataa keessa gara gaggalchanii waan biroo yoo dalagan sirrii hin ta'u, kana quba qabaadhu. Bar sirrumarraa isinii beensa wallee. Akkami sirrii rawaan? Ati sirrii jirtaa? An sirriin jiree. Hayyee, nu Amma sirrii. gaa sirriirraa na baastan kaa isinuutu Akkam sirriirraa na goonee baastan. sirriirraa si baafna? Maal ittiin beeka? Maal si goone kaa? Maaliin si godhame? An akkamuma nama akkanaa kana naa laalaa jeetiin amma ififu garaan kiyya kun keessi akka inni na jiru rabbumaa beeka. Naa laalaa. Eeywa, maal ittiin beekan isa isaan sin naffide. Eewwa, akkamitti numaaf nama akkanaa kana naa laalaa qofaatu garaa kee si bobeessaa jira. Eeywa. Eeyyee, dhuga qabdatis. Nama akkasii si ilaalee itti si naqee si miidhuu deema. Akkasitti hubatte maas. Eeywa, akkasuma kaa. An maal ittiin beeka, karaa dheeraa kanaa wajji haataniiti akkana taate, an silaa lubbuun tiyya guyyaa takkaa na hiitu akkamiti ijoo. Ani osoon dabaa deeme yeroo sanii, yeroo inni haasa birootiin deddeemu san hundumaa'uu fixee itti si kenna. Dabaa akkaan hin deemne guyyaa sanis sii galuu qaba. Yeroo inni faallaa dhufe akkasitti keessaa ba'uu kiyya. An garuu gubannaan san jaraatu isa gubaa se'eetiin kalaas mee ni ilaala jee, isiinis fitinaa nu goote, kabajaa nurraa fuute, akka taanu wallaalle, ka wal fixuu malee humaan hafne, kalaas nagaa buusuun qaba. Karaa sifitti qabeetumaan fuusisee kaa nagaa isaa laala jeeti. Garuu namtichi isaan caalaa isaatu rakkoo qaba. Rakkoo isaa garree jira. Akkam goona? Rakkoo barisiisuu Akkasitti jalaa murree jechuun osoon dabaa deeme guyyaa saniin fixee walii isin kennee isin biraa deema. Amma bar rakkoo isinuma cufaa qabaa wayi. Rabbi keessaatuu si haa baasu. Numaraa irra rakkoo qaba. Mee rakkoo akkam fa'aa qabna nuti? As jirta, as taa'u jirta. Kadhira dila dheeraa kana wajji yaa'e. Dila dheeraa gaa, amma atii rakkataa jiru yoon si dhufe gara laafummaan hammeenya hamtuudha. Si bira dabruu hin danda'u. Yoon akkanatti si dhiibee kaa si dadhabe walumaan qilee seennaa jechuudha. Kana ummata osumaa ol dhiibduu gad si dhiibu. Ka mataa si garagalchu akka waliin ta'an hin jiru. Ummata akkasii san keessa jirra. San keessa dhalannee jirraa jechuudha. Waan akkanaa tanaatutu haalan taane hunda keessa nu naqee hujii nuu godhe dubbii. Atis dubbii isaan waliin hujii nu godhu feetaa? Ati bar waggumaatu fayyaan qabduun jee. If wallaanaa isin cuftinu. Khalaas gaa, manuma yaalaa nu geessa. Erga akkana taate manuma yaalaa walumaanuu nu Fayyaan geessa. qabdu namni dila dheeraa kana. Ati mana. Akkami dila dheeraa kana namni nama akkanaati wajjin deema? Ha? Akkami namni dila dheeraa kana wajjin deema? Akkanaati wajjin haa ta'u. Duuba akkam godha Akkami waliin wajjin dhalatte? deemtee deemtee Mee waliin dhalatanii akkam godha? Anallee gara galtee anallee kana godha yookaati. Ibiddan nana Nuti akkamiin si godhu waa'ee miti. Ibiddan Amma nana bira gogaa. dabri tana haasaa godhachaan oliin. Nama akkanaa waliin dhalanne akkam godhan? Namni kanaa waan keessa hin jiru. Eenyu keessa jira? Hin beeku ani. Bikka ta'e maal ittiin beeka kun? Oomanuma hamaa keessaa hin jiru kun. Ahaa, dubbiin ta'e akkana. Amma duuba akkam siin jetti jinnittiin ta'e, jinnii kopha kophaa qabdan isin hundi kan nama dhibu. Jinni takka hin qabu ani. Hee. Jinni isinii fidee nan naqe teessanii na faca'u fakkaatti. Akkam? Isinii na facaasee Haa, nu dura nagaa qabdaa? ee, fayyaan qaban. Fayyaa yoo qabaatte guyyuma sanitti sii tahee karaa biroo deemuu deemtaa duraan. Maal ittiin beeka? Bootu maaluma jedha asha magara. Way, an sii jecha barsan hunda. Sii jecha malee. Annaa jecha gaa Maal ka ittiin goote beekama? ani sii jecha kanaa jecha goote, namtichi yeroo keessa garagalu waliin ittiin hin deemne, achitti nurraa dhaabbuun jeen. Kalaas, dhaabbate haasa'u isaanii hin barbaadu, ittiin seenuun jee, itti seenuu qabdaa naan jettee barati. Eessa kun jechuun jinni hin qabdu jechuudha. Dura eegaa wanta seenuu qabda kaasan dirqama. Akkamittiin seena? Waan keessa jirtuuf seenuu qabda akkuma duraan oofu jirtutti. Amala dogoggoraanin isa si ilaalee jiraan. Yeroo san. Amma kun hin fayyadu. Si galee tasaa asumatti jalaa dhayi. An kana haramiinoo. Ammaas eh? Karan haramiinoo. Silaa si mee akkana gangalatee gara achi garagalee tun laal kun nama ta'e nama achi garagalanii ilaalanii kan. Ish. Kana boossa Duuba kalaas irraanfadhu nurraa dhiisi. Kanaan mataa nun naanneessini. Amma isaanuu waan irra jiran namni quba qabu hin jiru. Waan isaan keessa jiran hin beeknu. Tasaanii tana achumatti nu haa hanqisu jenna. Ammas wal bira dhufneeti hoo ani hin beeku tana yaa akkaataa isiidha. Akkamitti quba dhabde? Maal ani isaaniin quba qabaa? Akkamitti quba dhabde? Hee. Waay wajji jirtaan. Eessaa wajji jira? Wajji jirta kaa. Eessatti wajji jira michoo? Gurbaa wajji jirta kaa. Eenyu siin jee? Eenyu siin jeeni? Mucaan si duratti walii wal lolleef irraa mana kiyya ittiin dhiyaatin jee moo mana si dhufu jira? Ammanaa kana silaa dhufeenuu anniin beekaa mikkaan isa godhe. Duuba ree wajji jirtaa maal eessatti wajjin jiraan? Eessatti garte? Samichoo isin hundi maaluma kijibni keessan kun maali? Maafiin kijibasa? Eessa wajji jirra ree wajji jirta maa naan jetta? Qubaan maalittiin beekan si beekan dura beekta. Eessa? Maal Baran si dura beekus waan isaanii arkeetiin atis khalaas na bira hin taatu narraa dhabama ta'ii harkaa keessan jee bira dabree jira isaan kana. Gubadhe egaa maali eessa na oofuu deeman anis jiruun qaba akka ilma namaa jiraachuun fedha. Hamaan namni akkuma namattuu giddugala laalee namaa yaaduun hin jiru. Yaanni waa akkana hin taane bara. Akkam ta'e? Yaanni karaa kanan nama oofuu miti. Karaa kamis oofu? Ibidda nama naqu. Ibidda eenyu ibidda nama naqu jira? Bari ibidda moggaa akka dhaqee dhaqeetiin bari ibidda moggaa na jijjira. Hii haga sumatti moggaa dhayte. Hangasii guyyaa Ati aqliin ta'e eessa jirti? Aqliin tun eessa jirti? Aqliin eessa jirti? Hangaa duuba namaati naa laalte jeetiin barsii jecha ayyamee ati kana na godhuu kaate kana. Ani ilaalinsa laaluu yoon jiraadhe namtichi yoo ta'e ni ta'a. Yoo hin taane rakkoon qabu. Ni dabra akkasuma. Ati aqlii ta'e hangammaa barmajjeetuma nama ati naa laalte jettee tanumaan ani siin caccabsaan jee yoo haasa akkanaaf irraa dhiisuu baate. Anna caccabsiteetumaan ta'a. Hin dhiisu kana eessatti hin dhiisu. Ree haasa akkanaa ammaas hojii nu gootaati. Mijiyoo wa adabadhuutii naamusa keetiin taa'i. Humaan jiran irraanfadhu. Eessattiin irraanfadha garaa kiyya ibiddaan nan naqamee jira. Ibidda maaltu sin naqamatu fayyaa qabdi. Fayyaan qaban jettu isaan maan tananaan. Fayyaan hin qaba. Duuba Waan fayyaa na dhorkee kalaas jira. waan jaame waan hin taane dabre maal feeta waan biraa. Waan fayyaa na dhorkee jira. Maali wanni fayyaa si dhorke? Isin kanaaf fayyaa na dhorke warra duraan na dura maraate kanaantu isinis seenee maraatte. Duuba ati uummata maraataa keessa dhufteeti na maraachanii. Na maraachitan. Dhageeffadhu maraataa ani numan beeku eenyu maraataa santu maraataa hin beeku ofii kiyyaa'u ta biraa keessa seenuttiin jira ati waan akkanaa kana ofirraa dhiisii siin jabijoo wanuma dhageessi. Garaan gaafa na qabbanaa hin dhiisu. Akkami garaan si qabbanaa? Garaan maaliif si qabbanaa kaa? Karaa siin na danfisee bara. Maal godheen si danfe? Gurbuma kana mana kana maa fiddati duraan maa'u? Akkama mana kana fiddaa'u? Tunis badiidha. Waan tartiiba hin qabneen akkamitti deddeemtaati? Tartiiba hin qabne. Kalaas deemneen hin jee bar wanni badaan jiru. Xumurre finne taateen jaa kara biroo deeme kalaas boo wal hin beenyu kutii. Duraan kasimii wanni dhaan see rakkoo muciyyoo qabaan see rakkoo muciyyoon hin qabdu sii qabaa deem jeen maal feeta kanaa achire. Maali wanni biraa kaafi. Ni jira. Duraanumaa akkamitti nama kanaatti siin kannettee yaaddee duraanumaa ati fayyaan qabdu kun nama ta'e akkamumatti itti na kannu haa ta'u kan. Kana irraanfadhuun siin jee michoo waanuma takka irra deddeebi'amaa ooltati. Kana Kalaas irraanfachuu qabda. Isa jenne jenne dabarreette maali wannummaan tanaan jechuun ammaasi dubbiin jara kanaa hin dhumattuu kunoo mana keessaanis na deebi'aa jirti bar. Kana Rabbi si haa gargaaru. An mataa kiyyallee na nyaattaniiti ifillee wal fixxanii mataa kiyyallee na hiraarsitanii mataa shirna Wanni si hiraarsu hin jirtu. Rabbi isin haa baasu. Wanni si ee.